بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن كبجمتو تورفتو تهارو ميديا كباسو ديفنو تربني كبني ديهاني جرا كان سني دي سو محمد أمين حسيني من مري ولي غلاد موت اسلام ما ايتيوبيا كرو ادلي افرفا كوغالا مفا سنبتا دين قداها غي يكود اسدي براكم لما في كود جها مغالا فنفنه هوتيل استي ايزي بلاس كي ستغي سيجرا Manni marichaat umura kora wali gala kan rattib se jannu kapti ile kudashan kabubas ke isatti gabasni odi tarala kan barakumala maafi kudashan akkade haate fi dabalataan israwin hoji barakumala maafi kudajaha gabasni rawi hajji fi finance akkasumas karorri hoji barakumala maafi kudatorba dehaate marin ege ratti gaggeifame boda yaadu ta ratti kennama wali raggaasifamu ibsame dimmoota ijo gabasa hoji ke isatti eraman jiddu kambira Rawi sirna haji bara dabre tu koyo tahu, manni maricha tajajila haji bara baramfo yisad ufufi, rawi sirna haji bara natis milki guddango labamu ibsami. Haata umale hala kesu meysa ratira kole murasa barakana mulatan, ful drafa kafuraman akasumas nannu len sirna kesu meysa ujjaju ta ratti, akahirmata yarni ratti kinna mejra. Sabkunnam tiin alamana maricha bifam madurata kahim mulatinin, Hala ummata muslima fi biyas bonsen wal tajjiwan idila dunya heddu irratti hirmaata turufi bu'awan heddu argamu leebsame. Sanadi wali galtee tokkummaa ulamoota bu'uura godhachuun bifa hunda hirmaachisaa ta'een hojiin gahaa ta'e hojjetamuu akka qabullee kallattiin kaa'amuu manni marichaa ibsa ejjannoo keessatti eeree jira. Hawaasni muslimaa bifa gurmaa'een gahee isaa akka baatuuf Gaafi yeroo dheeraaf dhihaataa ture walqabatee mana marichaatti bulchiinsi waldaalee fi dhaabbilee qajeelfama qopheessee waldaaleen islaamaa hedduu galmeessuun hojiiwwan baay'een hojjetamuu ibsamee jira. Haa ta'u malee to'annoo fi hordoffiin raawwii hojii waldaalee fi dhaabbilee kanneenii irratti godhamu cimuu qaba jedhamee jira. Masjiida Najaashii dabalatee piroojektiiwwanii fi waqfiiwwan jalqabaman saffisaan gara hojii qabatamaatti akka seenanis murtaa'ee jira. Hawaasni muslimaa karaa mana marichaatiin ajandaalee biyyoolessaa irratti dammaqinaan akka hirmaatu keessumattuu komishiniin marii biyyoolessaa ajandaalee hawaasa muslimaa ajandaa marii biyyoolessaa akka ta'aniif hojiin hojjetame akkasumas leenjiin hubannoo fi waltajjiiwwan dhimma kana irratti qophaa'an bu'aa qabeessa ta'uu ibsame. Bifuma kanaan manni marichaa dhaabbilee amantaa garaagaraa fi komishinicha waliin ta'uun biyyattii keessatti Nageenni waaraan akka dhufu gahee isaa ammallee ni bahata jedhamee jira. Kitaabni seenaa aalimaa fi daa'ii guddaa biyya keenyaa sheekamiin biroo irratti qophaa'ee eebbifame. Kitaaba seenaa aalimaa fi daa'ii guddaa biyya keenyaa sheekamiin biroo ibsu kana ilma isaanii ammaar sheekamiin biroo kan qopheesse yoo ta'u, alhada kaleessaa magaalaa Finfinnee galma aadaa Oromoo keessatti eebbifame. Daa'iin jaalatamaan sheekamiin biroo Waggoota 40 oliif hojii daawaa fi sochiiwwan diinii hedduu keessatti kan beekaman yoo ta'an, aalima ilmaan isaanii haala addaatiin diinii irratti guddisan ta'uunis ni beekamu. Ilmaan isaanii jidduu Ustaaz Ammaar Sheekamiin biroo kitaaba seenaa aalima guddaa kana afaan Oromootiin qopheessee xumuruu hime. Biyyi keenya ulamoota gurguddoo hedduu kan qabdu ta'us, seenaan isaanii bal'inaan uummata bira akka gahu karaa banuudhaaf kitaaba kana qopheessuullee dubbate. Ustaaz Ammaar akka ibsetti, Kitaabicha jalqabee xumuruuf waggoota sadi kan itti fudhate ta'uu eeruun imala jireenya isaanii kurfeessee dhiheessuudhaaf ulamoota barsiisota isaanii turan hiriyootaa fi maatii dubbisuun kan qopheesse ta'uu ibse. Kitaaba afaan Oromootiin qophaa'e kan afaan Amaaraatii hiikuufis karoora qabaachuu hime. Haaluma kanaan sagantaa eebbaa kaleessa gaggeeffame kanarratti hooggantoonni olaanoon majlisaa, ulamoonni, mashaayikoonni, hayyoonni hedduu argamanii jiru. Markazni Daarul Quraan kan naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kibba Lixaa magaalaa Walisootti argamu barattoota ifzii Quraanaa fi barnoota diinii barsiisaa ture guyyaa kaleessaa yeroo 12ffaatiif eebbisiisee jira. Barattoonni markaza kana keessatti barnoota diinii fi ifzii Quraanaa barataa turan naannolee biyyattii garaagaraa irraa kan dhufan ta'uu fi sirna eebbaa irrattis pirezidaantiin majlisa magaalaa Finfinnee Sheek Sultaan Amaan eebbaa Miseensi paarlaamaa Itiyoophiyaa Ustaaz Kaamil Shamsuu, Ustaaz Mahammad Faraj dabalatee ulamoonni gurguddoon hedduu argamu odeeffannoon ni addeessa. Odeeffannoo wal fakkaatuun jiddugalli barnoota Islaamaa Saffaa jedhamu kan magaalaa Hawaasaa barattoota marsaa 8ffaatiif barsiisaa ture eebbisiise.
jiddugal libernoota islaamaa saffaa naannoo sidaamaa magaalaa hawaasaatti kan argamu yoo ta'u barattoota waggaa tokkoo fi baatii jahaaf barsiisaa ture alhada kaleeysaa eebbisiise. Barattoonni 45 guyyaa kaleeysaa eebbifaman kunniin sabaa fi sablammoota 16 naannoo kibbaa fi naannoo sidaamaa keessa jiraatan irraa gara jiddugala kanaatti dhufanii barnoota islaamaa barataa turuu ibsame. Barattoonni kunniin gara iddoo irraa dhufaniitti deebi'uun hawaasa isaanii barnoota islaamummaa ni barsiisu jedhamee eeggama. Sirna eebbaa kanarratti aalima guddaa biyya keenyaa Dr. Jeylaan Kadir dabalatee hoogganaa markaza Ansaarii fi to'ataa markaza Saffaa Sheek Abdul Latiif Hasan walitti qabaan ulamoota Oromiyaa Dr. Kamaal Galatoo fi ulamoonni, ustaazonnii fi keessummoonni affeeraman akkasumas maatiin barattootaa argamanii jiru. Gama biraatiin waldaan Qur'aanaa Fazakir Abdullah Abdurrahman fulbaana tokko eebba barattootaa fi kora walii galaa kan gaggeessu ta'uu ibsame. Waldaan Qur'aanaa Fazakir Abdullah Abdurrahman Sheek Abdullah Abdurrahmaniin kan hundeeffame yoo ta'u mana marii dhimmoota islaamummaa Itiyoophiyaa irraa beekamtii argatee amma dura Gondar Kaabaa keessatti gandoota baadiyyaa garagaraatti hawaasa carraa Qur'aanaa barachuu hin argatin jidduu ijoollee 1000 ol barsiisuu ibsame. Bifuma ol fakkaatuun bara 2016 keessatti godinoota 4 fi aanaalee 20 keessatti barattoonni 1200 Qur'aanaa akka baratan haala mijeessuu ibsame. Hojiilee waldaan kun hojjetaa jiru cimsee itti fufuudhaaf dabalataanis hojiiwwan hanga ammaatti hojjetan ilaalchisee gabaasa dhiyeessuuf fulbaana 1 bara 2017 magaalaa Finfinnee immoo Taawar keessatti korri walii galaa fi eebbi barattootaan gaggeeffama jedhamee jira. Haaluma kanaan hawaasni muslimaa waldicha cinaa dhaabbachuun akka deeggaru waamicha dhihaate. Hooggantoonni ol'aanoo majlisaa fi ustaazonni duulaa shaaraa magariisaa irratti hirmaatan. Hooggantoonni ol'aanoo mana marii dhimmoota islaamummaa federaalaa fi kan majlisa magaalaa Finfinnee dabalatee ustaazonni sagantaa shaaraa magariisaa guyyaa dheengaddaa hagayya 17 bara 2016 akka biyyaatti biqiltuuwwan miiliyoona 600 ol dhaabuuf karoorfame irratti hirmaatan. Waamicha muummichi ministeraa dhiyeessan hordofuun guyyaa dheengaddaa guutuu biyyattii keessatti sirni biqiltuu dhaabuu kan gaggeeffame yoo ta'u hawaasni muslimaatis bifa addaatiin bal'inaan irratti hirmaatu ibsamee jira. Biqiltuu dhaabuun amantaa islaamaa keessatti bakka guddaa qabaachuu fi biqiltuuwwan yeroo garagaraatti dhaabaman kunuunsuu keessattis hawaasni muslimaa adda durummaan akka irratti hirmaatu ustaazonni duula guyyaa dheengaddaa irratti hirmaatan dhaamanii jiru. Godina Arsii aanaa Xiichoo keessatti ijaarsi daandii aspaaltii addaan cituu isaatiin hawaasni naannichaa rakkoo hawaas diinagdee hamaaf saaxilamuu ibsame. Naannoo Oromiyaa godina Arsii aanaa Xiichoo keessatti ijaarsi daandii magaalaa Roobee irraa ka'uun Xiichoo keessa qaxxaamuree waabetti geessu addaan cituu isaatiin daandiin cirracha ammaan dura turee fi riqichi hedduunis jigfamuu isaatiin hawaasni naannichaa rakkoo hawaas diinagdee hamaaf saaxilamuu ibsamee jira. Aanicha bakka bu'uun miseensa paarlaamaa kan ta'an Dr. Hajjii Kadirii fi bulchaan aanaa Xiichoo Birhaanuu Abarraa Tibbana daandii caccabuun hojii geejjibaa guututti dhaabe kana daawwatanii jiru. Bulchaan aanichaa akka himanitti daandiin cirracha amma dura tajaajila kennaa ture baatii muddee darbee ijaarsa daandii asfaaltiitiif jedhamee akka qotamee fi dabalataanis riqichi jahaa olee gadiigamee booda daandii yeroodhaaf tajaajilu waan hin tolfaminiif uummanni rakkoo hamaaf saaxilameera jedhan. Rakkoon kun yeroo gannaa daranuu hammaachuu isaa hordofee hawaasni naannichaa jaarsolii biyyaa fi abbootii amantaa bakka buufachuun bulchiinsa daandilee Itiyoophiyaatti iyyatus hanga ammaatti furmaata hin arganne jedhan. Sababuma kanaan meeshaaleen uummata dhaqqabuu qaban sanyii filatamaa fi xaa'oo dabalatee roobee diida'aa irraa harreen geejjibsiifamaa jiraachuu eeruun dubartiin deessuun haala nama gaddisiisuun daandiin gara roobeetti geeffamu dhabamuu isaatiin balaaf saaxilamaa jiru jedhanii jiru. Bulchiinsaa fi hawaasni naannichaa qaamni dhimmi ilaallatu rakkoo hamaa hawaasa muudataa jiru kana hubatee hatattamaan furmaata akka itti kennu gaafatanii jiru. Godina Silxee keessatti masjiidota dabalatee manneen jireennaa fi dhaabbileen garagaraa 900 ol bishaaniin liqinfamuu gabaafame. Naannoo jiddugaleessa Itiyoophiyaa godina Silxee keessatti balaa lola'aa uumameen lakkoofsi lammiilee miidhamaniitis dabalaa jiraachuu ibsame. Balaa lola'aa bishaanii gandoota 8 keessatti muudate kanaan maatiiwwan 1,000 miidhamuu fi midhaan lafa heektaara 484 irratti facaafame barbadaa'uu odeeffannoon ni addeessa.
Ummata aanaa silxii balaaluu laatiin qe'ee irraa buqifameefis gargaarsi nyaataa fi meeshaalee garagaraa dhihaataa akka jirullee bulchiinsi aanichaa beeksise. Godina silxee aanaa silxii ganda gufalaa irraa ummata balaaluu laatiin buqqa'ee buufataalee adda addaa keessa jiruuf daakuu midhaan nyaataa fi meeshaaleen garagaraa raabsamuu ibsame. Bulchaan godina silxee obbo Alii Kadir yeroo balaan kun muudate irraa kaasee ummata buqqifame gargaaruuf mootummaan godinichaa hojiilee hedduu raawwataa tureera jedhan. Rakkoon bishaan guutuu lola'aan uumamuu kun irra deddeebiin muudataa turuu eeruun rakkoo kana furuufis qaamolee dhimmi ilaallatu walii yaaliin godhamaa akka ture himan. Haa ta'u malee yeroo ammaa kana qaamoleen caasaa gandaa hanga naannootti jiran haala ariifachiisaa uummanni ammatti keessa jiru furuu irratti akka xiyyeeffatanii fi bifuma kanaan nyaataa fi meeshaalee garagaraa dhiheessuu haala fayyaa uummataa hordofuu irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jira jedhan. Namoota qajeelfamaa fi hojmaata aviyeeshinii cabsan jaha irratti qorannoo yakka shurur keessummaa eegaluu poolisiin federaalaa beeksise. Tibbana imala daandii qilleensa Itiyoophiyaa Finfinnee irraa gara magaalaa Maqalee qopheesse irratti namoota hojmaataa fi qajeelfama sivil aviyeeshinii cabsan jaha irratti qorannoo yakka shurur keessummaa eegaluu himee jira. Haaluma kanaan namoota Yohaannis Daani'eel Barihee, Amaanu'eel Mawcaa Abrahaa, Naatnaa'el Hondosan Shuumee, Eliyaas Dirribaa Badhaanee akkasumas Yididiyaa Natsaannatii fi Ellenii Kinfee Taklaab irratti qorannoo yakka shurur keessummaa eegalamuu ragaan fuula miidiyaa hawaasummaa poolisii federaalaa irraa argame ni mul'isa. Bidiruun godaantota Itiyoophiyaa fe'attee turte naannawa qarqara galaana Yamanitti dhidhimuun lubbuun namoota 13 darbe. Bidiruun godaantota Itiyoophiyaa 25 fi hojjettoota bidiruu Yaman 2 fe'uun Jibuutii irraa kaatee naannawa qarqara galaana Yamanitti dhidhimte namoonni 13 lubbuun darbuu fi achi buuteen namoota 14 yommuu hanga ammaatti akka hin argamne dhaabbanni godaantota idil addunyaa IOM beeksise. Balaan kun torbaan darbe hagayya 20 bara 2024 kan muudate yoo ta'u reeffi namoota dhiiraa 11 fi dubartoota 2 aanaa dubab qarqara galaana baabaal mandab jedhamutti argamuu ibsamee jira. Sababni balaa kana hanga ammaatti akka hin beekamne kan ibsi dhaabbanni baqattoota idil addunyaa kaapteenii fi gargaaraa lammummaa Yaman qaban dabalatee namoonni 14 achi buuteen isaanii akka hin argamnee fi barbaachi itti fufuu eere. Balaan kun taateewwan gaddisiisaa irra deddeebiin baqattoota Itiyoophiyaa irratti muudatan keessaa isa tokkooti jedhamee jira. Kanaan dura baatii adoolisaa keessa qarqara galaana Yamanitti bidiruun cabee godaantonni Itiyoophiyaa 12 yoo du'an namoonni 4 immoo achi buuteen isaanii dhabamuun ni yaadatama. Kana malees baatii Waxabajjii keessa bidiruun biraa qarqara galaana Yaman irratti garagaltee namoonni 38 du'uu fi namoonni 100 siqan achi buuteen isaanii dhabamuun ni yaadatama. Eegaan kabajamtoota hordoftoota Haaruun Miidiyaa gabaasni odeeffannoo 7 har'aaf qabannee dhiyaanne kanumaan gaammaa ture. Hanga 7 nagaa keessa nuuf tura. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.